lesson about physical geography of Ethiopia and the Horn of Africa. Physical geography of Ethiopia and the Horn of Africa. As highlights Africa main. What is the Horn of Africa? Horn of Africa, one. What is the physical characteristic of Horn of Africa? Then Horn of Africa, what looks like? The Horn of Africa, the shape of Horn of Africa get from the Horn of Cattle. The Horn of Cattle is the name. But we can say Horn of Africa is a part of Africa. That is a narrow land. A narrow land that Okay, please, your attention will be here. Horn of Africa, Horn of Africa. That is inserted or that is jutted into the northern Indian Ocean, that is separating Indian Ocean from the Gulf of Aden. This is the Horn of Africa. It is Africa kan tujuanu lafa ipo ama oka bocha gamfara sawan raka ik magang kendamefi ama bitani tachisenukan Indian Ocean fi Gulf of Aden kan adda bastu galana gudda lama kan adda bastu galana gudda lama kan adda bastu kunis India fi Gulf of Aden jedhamte yamamti. Hello, come here. Horn of Africa, what we can say, consists or have 4 member countries. Biyya Horn of Africa jennu, biyya miseensa afur qabdu. Biyya miseensa afur qabdu. Jarreedummaan 1, 2, hello. Come on, hello. Come on here. Puri jagera. Baratot, argitani sila sagalamu mata isi jennaan ini lamma farati bau fi rokajel dibe to kun qabsatin amma mo yeroni sadarfa jeeqa jiru argaa jirtan mi maatiin keessan sinti rakkatanii sinti dhiphatanii beelahanii deemotanii mucaan kiyya bakka gaarii naagaha rakkoo keessaa namaa sa jedhaniitu itti rakkachaa jiru inni ammas aktiin isaa gara biraa attention barattoota hatuudhaan waan gochaa jiru. Kanaaf daftar kee fudhee maatii kee bisin taatu barattoota jeeqaa jirta fudhidee. Barataa miskin jira. Please go out and disturb the class. Horn of Africa. Biasa lala takka biyya Horn of Africa jedhamtu miseensa biyyoota meeqa of keessaa qabdi? 4 member countries. That includes Eritrea, Ethiopia, Djibouti, and Somalia. So, attention kesan as deebisa, amma barataan tokko yeroo jeequ dursa maatii keessanii osoo hin taane yeroo maatiin nutti rakkatu mataa keessanii akka beela of baaftanii erga nyaatanii amala barataa akkasirraa akka of eegdan abdii qabu. Akkasimi? Yaa kanaaf barnoonni keenya anarraa kunee kana fakkaata. So Horn of Africa, what we say, it looks like this one by its physical characteristics and home of ethnic groups. Horn of Africa is the home of ethnic groups, means that has a different nations and nationalities. Not only that, Horn of Africa is kan simbektan Lucy, Salam, Dinkinesh kan jiru dibengami. Jarreen kun maddi isaanii biyya Horn of Africa jedhamtu keessaa kan isaan argamanii jechuudha. Okay, our today's lesson will be looks like if you have ya okole seko sitin
hima halli garii naman deema mindaa gatitti ka jirtu imaammaddu gara guddinaatti yookiin hojjattu yookiin baradhu lameenirraa tokko filadhu maslukumaarraa fagaadhu yookiin hojjattu yookiin baradhu lameenirraa tokko filadhu maslukumaarraa fagaadhu yookiin hojjattu yookiin baradhu lameenirraa tokko filadhu maslukumaarraa Warra guyyaan boqonnaa abbaa kiyya bira taa'uun qaba jeetinga. Hai barumsiyoo. Farkaa dhukkeen irraa kaasuu jira barumsa. Hai abbaa jabaa dhugaa. Koffaana Abdii qabdan. sirraa qaban shakkii uumaa takka. Oo an Ameerikaan bulchaan jeebba. Akkasiif si barsiisuu jira baay'een illee. Dandeettuun. Hunoo laaljimaan kun hundi. Hai. Hunoo jimaan sun hundi misbaarree jaanus. Akkatti ejmaan. Siin barsiisumaafin kana hunda hunoo har'aas jala naqaafu jira kun urota kana akka bakkaan ga'u jee. Eegaa wallahi billahi baabaran. Kan booda isa kana siif jeeti dhiyoon tana korma kan hin gurgurellee sumaafi. Way abbaa kiyya bana siin Saniif qaba. hin gaasumaafin waa hunda. Bana abbaa gaariin qabaan. Bana abbaa gaariin qabaa. Amshira baay'ee amshira. Umrii rabbina asiyaadee reesu Amshir, amshir, amshir. Umrii tee rabbi yaadee reesu. Amshir. Wallahi. Hunoo tanumaafin akaafaadhaan akkatti dachitana. Karoora guddaa dhabdaa qabdaa rabbaati. Abdii guddaa sirraa kaayyadhee Woy, gumanka. sagana ka caateenya haasoo na waa hedduu sitti maa hommee caateenya qottu. Amshir amshir. Abbaa kiyya. Abbaayee. Yoo. Hunoo sumaatallee sumaayechaaga akaa gumatana faanu akaa waan jaani ruuzaa fi marroo magaalaa kana dhiisaa jeeni bar. Waan biraa wajji akkam baafne jee. Ah, tanuma nyaachaa akkasii. Kana nyaachaatiin hunoo iddoo tan akkatti akaafe. Way abbaa kiyya. Sanis akaafee horii qallabachaatu. Dibichaas. Dibicha. Yaa abbaa dibichi burreen sana fe'ee dibicha burree tokko jira jaani. Haguuggachuu jiru san. Habe sana addatti qallabu jira. Sanii jaddatti. Caattii dheetiin qallabu jira. Wayii siimee abbaa kiyya wayii dhageessee barga. Hayabo. Ancimina kiyya dibicha kiyya kaanii barsoonni jechuudha. Hayabo. Barsoonni hundi haala gisee arganna dubbisan. Hayabo. Mana barumsa na dubbisan mana biran kilaasii keessa gaan. Hayabo. Barataa cimaa. Akkana boo ilma kiyya wallahi akkanumaafin akkana lafoo jiraameenis. Barataa cimaa kilaasii keessatti ji. Achi booda gaa barsiisaan moobaayilota kana irratti argee. Hayabo. Moobaayila gaatee ta'e gadda jibite diimaa gurguree bireessan kaan. Hayaya ilma. Akkuma qorsheen hin binnesan. Sallaalee ati moobaayiloo kun siin hin manne laaptooppii qabachuu qabda sammuu teetii wajjin ol madaalu. Hayabo. Laaptooppiidhaan hanje. Kana boo ilma kiyya. Laakka. Sadarkaa kana naa geessee abbaa. Ankutee bar. Akkana. Amma duraan akkanaan jaami. Amma akkanaan jelaa taa'eetilla. Addunyaa wajjin haasaa bar. Aboo alhamdulillah rabbi. Doonaald Tiraamp faani beektaa uummata Ameerikaa bulchisan. Warra Ameerikaa bulchisan. Inumaa kabooda kanaa tokko jira jedhamas kaa. Joonsa maarree. Joonsi maarree ka jedhan Isa sangaa. Joo baay'anii. Joon isa sangaa. Sanni gartee. Ati reediyoo gosa dhaggeeffatu amaaniin taa'ee hojii barachuu deema kabba. Hayabo. Siyaftee gammachuun tanaachi. Alhamdulillah rabbil alamin. Takkanaa tanatti si jira barka. Biyya addunyaa naa bulchee jechuudha. Woy takkanaati abiyyee. Alhamdulillah du'aayin tiyyallee naa qeebalamte. Waa'iin ta'e takkittiin lafan buutuuti. Alhamdulillah waaqa. Akkana laal abbaa kiyya. Galanni waaqaa gahu. Wallahi akkana ga ammaan tana egaa. Laaptooppii san binnee. Hayabo. Biyya alaa deemee barachuu deema waan ta'eef. Siifin Takkanaa bidabba. yaadi. Tana siifin bidabba Qarshii baay'ee. lafan jirtu ammoo waa fuunee laaptooppii. Qarshii unoo mana jaara magaalatti mana jaara yeetin. Haaya. Gootaa dhiyoon tana bite takka jecha qarshii kuma 40 moo 50 takka mana kaaye. Hayyee. Sanuma gaayooniin si kannee bitattillee numa taate kabbaa barataa kiyya waan inni caalu jiru ani. Akkana laal. Awwaati siin qabaa Mana barbaadu. kiyya suutan jarrada jarraa qilleeti. Calbaqqaan Ameerikaan dhaquu deema. Mana xixiqqaa as keessa waan hamaan ta'an Finfinneetti si galchee dalagaa humna farsitee si deema. Akkana qalma kiyya alhamdulillah. Amma kuma meeqa shantamaan lafa jira. Kuma 50 moo kana fayyaa. Taate qulfiin bakka tam jirti yeroo. Ulfiidha. Ulfiidha teeti bakka haye beeka. Hayyee. Istumaa fuuta gaasii gaafattee qulfii abbaan itti hanni jireen jettee. Qulfii dhaqeetiin irraa fuudhee Irraa naa si fuudhee. gadhu faadheettee bantee qarshii naa kan ni ta'a. Walii gallee mire. Dhaqeetiin qarshii san fidee dhufa qulfii fideetu dhufa. Qarshii fuuta ganaa biyyee barnu sana nyaannu. Hayabo. Nuti sana nyaannu tummaa nu nyaadhu malee. Haya. Garaan koo abte akka tokko nu gootu. Haya. Faranjiin deebeeta. Faranjiin laa gaafaan asii achiin dhaqaa mire. Maata isaanii wajjin. Hayabo. Tana garaa keessa nama arganii beeta. Akkasii. Yoo tana garaa keessa hin argan tuffatan ka. Abbaa biraadhis. Akkana laal. Dis bira. Akkana abbaa kiyya. Tanaan maal nyaata? Tanatummaan nu nyaadhuuti. Haya. Naa jiraadhu walii galle ammaan dhaqaafi. Haya amma dhaqiif jiru. Ammaan fitee dhufa qulfii. Amma laaf maal jedhu qulfii. Abdullah.
Anguma ilmi gadde bi tume ilmi yang gadde bu ori kana dura wajira dedin. Yero satu omisha. Angal mahiya sani nafar dimma. Dimma kana jala zugedin. Wah hunda besil makana bersise bakanga dayedin. Hijira sila yero omisha dana lenda kabumma. Ba Robi tinggal ni mak dah orang. Yo, hai, apa zaman? Naga, Payuma, Paya, Paya Naguma. Naga, alhamdulillah. Naga, mali kita. Mali ka apa? Orang kalau tu timba lagi terjadi. Bisa tu kau mana tu saya ada orang kerana le. Tapi ini nak kumandi kerja tu saya kan tu orang bala kerja lagi. Bahagia kali kerja tu kali berapa? Orang mak apa kan dia mungkin mah. Jaga bakal tu kan ada apa kerja ni nak telefon kira. Alkali buja bakal nangkap. Amma bar na mana tu bukan lempe dor. Semacam rai je lah, alkali buja semacam aku nak kerja. Hayo bo. Alhamdulillah ka. Selana muka kerana kau sahaja, tapi selawam balu tu ada apa ni? Hayo bo. Kani hu me kau kata tanya di hasil ni. Ibo bo. Warga namni kajo kabu bernama ojil kita unda kabu. Oh tu tu kumatu kumu kata tanya. Hayo bo. Boleh lah kau ni. Hayo jaga nindu. Nindu babe. Mal mana taso raim basa abicho. Kanalle bodan dura chirada. Hewo suma numar tu kanamni gari. Kuma, Naga, payya. ayah alhamdulillah. Naga, rai nu sejati. Wo fitina aku tuwar. Akam Gawa fitina kabdu. akam selama ke serum aku bakal dah. Ubang ka baba huno asitu murani. Ah, Uno ma kampasi tindi mamal jedi. ayah. Lale skap topi. Sky topi da mo live topi da. Laptop. Laptop da. Ka bijala warra bijala bulfo jini maro kasite asa kamna jedi. Ayah. Achitti kamu jangi jebe ta barada chimala. Ya bos lah. Akkana ni tilafo jurus numa garta mire. No mana raka sala ke jangan nanti nisau jelas sala arah kata nak cerita ni. Nadara ni tijira. Ati berubah kayak kan awak ero. Hayo. Ilmu kayak kan selawan tidur semua sini magai ni revat tajatin terla semedi kuku tu jarang ada orang Ilma kaya kanin persis juru mo kabira banta Kau buat. bersih jadi tu kan apa? Ah, Toku tu toku. malah kita. Ilmu kawan barum sati wanjuru. Barum satin juru. Barum sati wanjuru. Bersisa gari kayak sarap baca. Kalau awak jin ni kelas amati sati biar bercafa usu male. Jangan kau barum sati wanjuru jadi enggak selalu fati tetan selalu sikap ale gari dah. Hayo. Kalau berbang aku nanti jira kai seri baca sih dia ber. Abo mal na lagi sifte grupa. Barum sati sinjur berbang kayak bas amati di Samarang kamasi tu. Shamanran ka masisu. Dari kayak tanya mau mata aja pasang kadra bulan apa tadi? Abba na timin kana jalan berbaz. Kasih. Suwail makiya mi sikasto. Barum satu nggak senjuru salah. Ne isara na deba fadda. Jabate nggak salah. Kuba kabate sih korate nawa jadi. Tiwa jadi lah sudah. Ne ga deba fadda bersisa isani bire lenin daga yedin diontan. Nah, Uno dalaga na sugol kap jaga. Dima saka butin jira. ayah. Omis ni nisge. Ebo kuno misu om. Bisinga masara mumure baro kutura kauni karsa. Ini harga salah. Kanu masum naka bimale. Cara ini sih saya berkata ni kuya semacam rakun saya kujiran ni. Umanja tua. Lafati salah tikan lafati tu na. Hayo. Ini kalau wajib kapal tinjuru kaya berorka kaya tu nama sih dia betul ni. Wa. Salah so jika rakyat roh jalan nama tanam kona kan. Fowal jut. Tanam kona kan salah so juga berarti roh jalan ni.
Abo ko yung makiyang. Bata ko hojii gargaara. Haya mo. Hojii takkaan gargaara. Eegaata. Ilma kee silaa wajjin baranna. Haya gana gatti. Haala nagaan jiraadha silaa. Akkanumatti deebitee natti himta. Haya silaa inshallah. Yoo rabbi irraa qabaate carraanuma bareechaafi. Haya. Haya deem gaame. Abbadi. Gurbaa kanaa ijaayin akka lafeeme. Akkatti yoon isa gachiruun baanneen. Anuma haa dhufu bool mucaan kun. Maaliif an akka lafeemo. Akka ammaan tana qulfii tana fuudheetiin jira miidha. Qulfii tana fuudheetiin itti geessaa kuma 50 kiyya xabboodee deemeetiin laaptooppiin hin bitu sun jirtu suudiin hin deemu sun jirtu biyya laan deemu sun. Amma itti geessee irraa baasii jira. Abbaa hiyya. Qulfii fideetiin dhufee wal godhaa qulfii. Maal abbaa? Abbaa damee saboo maal jettan? Maaltu kana si aarsiisa maali? Ilma lan barsiisu nin barsiisa jee iddoo dilata nagarta. Iddoo sana waan takka irraa dalagachuutti hin jiru. Dhiyoon sana boodaa magaalaa bitadheetin boodaa sana irratti mana ijaarradhe jee mana kaayyadhe maallaqa. Kananni laapitooppii moodistooppii laapitooppii guddoo ta moobaayilaa ammaa ijoollee yaadu nagarte ta sanirra guddoo si jira. Sanin bitadhaa naan jee hunoo qarshii kuma 50 mana jira. Inni na biraa kutee hunoo eeganaa dalagaa isaa dhage. Kanaga qarshii sana bilaashitti gurbaan kun tana duras akkattiin horma gurguree dabtarummaa isaa kutaa tokkorraa eegalee maal haa ta'u dishinariin taatu gosaan gosamin histirii jaa gisakka gizetaan fiiziksii jaa gizetaan hunoo baayoloojii jee histirummaan isa wanni kitaabni isa bitu jiru maal haa ta'u ammee bilaashi lafeechuu Ijoolleen ammaan tanaa silaa bar akkanuma beektaa. tanatti haadhiis gurbaa xiqqaa tokkoon gayyaammadde Ati ijoolleen isii akkanuma. sijaara anaa bitu sijaara kunoo sijaarallee sababaa isa asii shaqaxarraan naggatu jeetin magaalaadha xabilaan naa bitaayyee xabilaan bitadhee isaa jecha Akkasii amma laffaatii meeqa dhiise ijoolleen ammaan tanaa hundinuu akkanumaati. Tokko karatti qajeelche malee hayaboo akkanuma irra baay'een ittiin harinaadha isin. silaa inni bibaradhee maal hin qabu ittiin harinnaan jettaa waan Hinaariniiti. hay maal ittiin haara yoon kanatti haru baate Mee obsoota gadhiisitu. Akka darbanii beekta. hayaboo Yaamnee gorsineeti gaa eessa irraa geessita gaalmooteeti. Bayoo ajaa'illee muranii hin darban janiimi. Ati immoo iddoo aartee waan biraa keessan galiin amma mancaan kun yoo nama dhee yoo mucuma kee kanaa ukaatee dhoyite. Mootummaa san dhiisu. Inni kan mootummaa. Hidhaa qarshaalee ta'isa waan ta'eef. aboo anna dhageessa mootummaa fi jinni hin beeku ilma kiyya na wajjin dhalle mootummaan Mootummaan akkas hin jabu. ilmaan ani itti laffee kana mootummummaan na gaafachuu danda'u hin jiru Siidhama mootummaa sin Ni dhiisu. lamta qarshaalee taa'urraa. duubaan karshallee ta'u Daakuma kee kana raawwachiisi si baasanii qarshaalee gaashiree san ta'utu irra naa wayyaa laffaatis jenaa beeka Amma Akkasii miti dubbasaa mataa qoradhuuti. Dubbasaa qoradhu. Dhaqii barsiisota illee gaafadhu. gaafachaatiin turellee Waan malu goona gaafachaatiin ture manguddoo itti baasta. ammallee zaban kana hunda hojii jecha eeganni kutaa ammaa kana eegale malee san dura barsiisotaan illee waluma quba qabna Haya. gaa hojiin na baay'achuudhaan ilmaan isa booda malee warra isa duraan qabu akka deebi'ee iddoo isa irraa maal qabu akkana ta'urra Amma ajjeesurraa. Gorsuutu raasaa namu mucaa akka kana yoon ajjeesi malee haaramboo haaruma humboo kan kana Daakuma kanallee si gargaaru wartee barumsa dadhabe. barumsa Hagaddee buudhii isin manta annatti hin deebiin isin harna ammaan tana. ajjeesuun furmaatan ta'u. qe'ee kana natti hin dhufin haala irraa dhabama ta'u dhabama hin barbaadu Indimnaa. hin barbaadu Mee Hin barbaadu. tasgabbaa'u malee
ak furmaatan ta'u gaariiwunis dha'uunis furmaatan ta'u ilma keetti akkam godhaa turre bakka geessituun qabdu numa gorsita hamaan Ni gorsina. barsiin tullee sochiin gorsina ni yoo barate. Haa baratu takka haa baratu yoo barumsa hin baranne ta'e qonnuma ta'e illee ta'u si gargaaru. Inaarin amma naarini mudannoodha qofa nama mudataati nama sirraawaa waan ta'eef ijoolleedhaan Boyna gorsani. amma boyna jiru. Hin boo'inis. narraa lafa musiisaa gurbaa kan Hin boo'in. ija kiyya dura akkanatti hin dhufu Boyna arraboon natti hin dhiyaatin boyna amma. wailleen akkan naan hin jiin Nama gorsita malee. makiinaa irra haa dalagatu yoo fedhe ba'aa makiinaa irra taa'urra natti hin dhiyaatin Baatii ta'e barnoota magaalaa irra haa deddeemee durriyyee irra jiraatu malee hin badhu abadan Aaraa kana si godha aaraa kana ugaa buufattee hasamuu qabu haasoina amma Bakka kana nam ijoollee barandarraa ta'eetiin jira jechuudha. Ijoollee barandarraa ta'ee anumaa akkasitti gaa dhala harka qabatee akka abbaan isaanii way akka abbaan isaa ilma dinquu dayyaa isaa ta'etti akka abbaan kiyya sooressa addunyaa ta'etti kophee bareedduu kaadde jimaa dheeraa malee hin qabu sanuu jimaa dheeraa fudhatee akka ilmoo abbaan isaa sooressatti abbaan kiyya martoon deemaa dabarsiisa. Baxraanee kuufee akkasitti wallaayee dhalaa tan turre bareedduudhaan tana moosan turre bareedduudhaan. Dhala harkarra haadhee qamuun xiyyaafte akkamumaan ta'e argee jedhama. Adeeme kana ijoollee barandarraati anumaan kana ijoollee barandarraati jiraatu. Sigaaraan hin beekne illee nama aarsiisa. Wahin argane mimang korobis danggan sambe kamne lafi amilate kalen nakirkite carane warkame qonqo nabute carane warkame Qonqo nabute Isegene eda kinubane Isegene anatin fakane